nama Oromoo akka malee jaalatu jira. Si galee nama Oromoo akka malee jaalatu jira. Can you definition about the love? Maana jaalalaan beeyta yahabbak jiddan حب جتشو ما جتشو مو حبك من قلب حبك مو من لسانين الرباني متي مو تانك انتر ان كيس جتشو without وانيو تكو مالي قالي وانيو تكو مالي جتشو جالالا بربانانين فكري بربانانين مستري بربانانين بلتي بربانانين يجولي أورمو بير دفع يقول له أورمو بيرا دكا thank you galatoma isinin jaalladha share gochuun irraan fatina warreen nuftanii nu laaltanii fi warreen nuti viidiyoo keessan laallu immoo filoo gochuun irraan fatina wanti nuti isin kadhannu immoo irra caalaatti tokkummaa social media immoo fiduudhaaf ammoo hamma danda'ameen tarkaanfannaa amma ammasitti immoo maayikiin keenya akka nu harkaan buunee fi jalatti qabnaa dogoggora uumameef dhiifama uummata Oromoo irraa hin gaafannaa gaafiin isin nu gaafattanii fi wantoonni isin nuun jechaa turtan daranuun baay'ata ammallee baay'achuuf deema kaayoo fuula duraatiif ammoo wal faana jirra waa'ee filannoo ammoo irra deebinee dubbachuudhaaf ji'a muraasatti hafa paartiileen siyaasaa hundi isaanii uf qoratanii uf qopheessuun uummata Oromoo faana dhaabbachuu fi wal tajaajiluun tajaajila guddaa argachuudha waan ta'eef uf qopheessuudha har'umarraa jalqabdanii jechuudha wanti nu barsiifnu karaa barnootaatiinis tahee ijoollee Oromoo biyya alaa keessatti argamtan kaayoo biyyaa baatanii fi haala irra jirtan akka hin daganne haala irra jirtan osoo hin jennu keessumaayyuu haalli nagaa biyyattii tokko keessatti ulfaataa waan dhufeef imbaasii qabna jennee hogguu dubbannu imbaasiin nuti qabnu imbaasii afaan Oromootiin tajaajiltu imbaasii afaan hundaan tajaajiltu معلش بأمارنيا متتفبت يا ميديان تنو مالنو إني أمارنيا من باب تنش الكلم يمكرالو يانشين يوي وان يانتن ملسي لليلا جزي يهون على بيجي يجمتالو إهنو مالكته بليلا تجمعري دمو مثلا لا في مفلكو أو رومانيا هو بيتي يجود أفان أورومو إمبارات يوم براني أمو إسين أبولي سكين يرو تقطي سبب أتأتي كيسات أرجم توفجتة Oromiyaa san keessatti waan argamtuuf yeroo tokko yoo isin dogoggortan miliixan akkana bobaatana doomineetii isin irra jirra jechuudha diimoogiraafii jechuun maanini diimoogiraafii jechuun minilik diimoogiraafii jijjiiruudhaaf bara uummata kana as keessa facaase Oromiyaa tana keessa hin danda'amu uummanni Oromoo volkaanoodha yuunaaf volkaanoo isaata goomaraa maalanno volkaanoo sigale boom bakka hunda jirtutti biyya andi shimaalanno አማራ ክርስቲያን ኦሮሞ ውስጥ ያላችሁ ወላሂ ሲንጃላት ኦሮሞ ከናፍ ጎንደር ኬሳ ጎጀም ኬሳ ዳቄ ኡመን ኦሮሞ ሂንቁበቱ ቦሩሌ ሂንቁበቱ ኢንቨስትመንት ኢሌ ሂንጎዱ ጎዱፍሌ ሂንታኡ አች ኬሰትሌ በራቹ ፊንታኡ በርሲሱፍሌ ሂንታኡ አካተማ ሲገሌ Abiy I don't care Abiy Oromo no only Abiy Oromo Amara kum በጣም የሚፈራው irra deebi'ee isinitu badha በጣም የሚፈራው ኦነግ ነው ኦሮሞ ሁሉም ኦነግ ነው ሁሉም ስንት ሚሊዮን ህዝብ አለ እኔ ራሱ አኑም ቤኩ ዋይ ባይን ነው መቶ ኦሮሞ ካና ቤኩ ስንት ሚሊዮን አለ ፈጣኝ እንዳለ ፈጣኝ የሮ ኦሮሞማ የሮ ገርቴ ኡመን ሐዋስኒ ትግሬዳ ሐዋስኒ ገርቴ በእንሻንጉል ጉሙዝ ሐዋስኒ ኡመተ ኪባ ኡመት ኦሮሞ ፋና ሂሪሬ ደሙ ካን አማሪ አካሐሬ ወደላ ማለ በርካ ከረጃላ ተሩንጅሩ ሶ ይሆሪ ወሊንገሌ አዘጃዶ ኢንሻአላህ ሆሪ ነጋ አንቲ ይዘን ገልጂቴቲን ኢምቦባሴ ገልቹ ካና ከረጃላ ኩት ከረጃላ ይገሌ
abiyyiin parsanaalii jechuun maanni akka yaada akka nama tokkootitti nama yuna parsan waan parsan singil abiyyiin akka nama tokkootitti ilmaan sadii qaba sadanuu dubartoota akka rabbiin dhiira isaa kennee amantaa ganamaatitti rabbi isa deebisee aangoo musliimni aangoo barbaadu dhageettanii wiisa'uuta amaara bichaadha aangoo barbaadu wayne baala siltaan raasuu baltuu maalan እምዬ ምኒልክ በለማኝነት ኦሮሚያ ውስጥ እየለመኑ ነው። ግን እሱ ባለስልጣን ነው። ቁርጥ ነው የሚበላው። ምን ነው የሚበላው? በቃ ካለሱ ውጪ ምንም ነገር የለውም። ሴክስ ብቻ ነው የሚደርገው። የትም ቡና ቤት ሲገባ አንደኛ። ግን እናቱ ማለት ነው የአማራ የሚያሳዝን ወላሂ ለዚህ የሚያሳዝን ስራ ነው የሰራችው። ወላሂ ለዚህ በቃ ካለ ሊመና አየ እንዲህ ነበር እኮ ኦሮሚያ ውስጥ የገባ ሰኑ ኡፊት ቀቤ ኢራዲቄ ኛቺሴ ኦባሴ ኡፊ ኢትቤለሄ ኢልመ ከኔፊ ዮና መጀሴ ዱፍ ጉማና ስራ ከፋላታ ይጀዴኒ እዶ ይሳት ገልቼ ኦሶ ከናቤኩ አማሪ አረ ሙስሊማ አዱንያ ጉቱ namni akkamitti Itoophiyaa guutuu muslima taate itti garagalu Oromooyyuu dadhabee jechuudha. Oromoo maa dadhabee muslima dhiiroo namni gaafa tokko nama lama turanii tokko magaalaa jiraataa tokko baadiyyaa jiraata. Inni baadiyyaa jiraatu suni magaalaa dhufe katameetti dhufe jechuudha. Katamee magaalaatti dhufee wokii waliin deemaa mire inja barnullee injaalanna abiyyiin dogoggorri inni qabu maal inni jennee hubachuudha bar dogoggorri inni qabu kutaa amaaraa takkitti bar kutaa meeqa keessa godina meeqa keessa killilii jedhamsan godina jedhamsan mara keessa kutaa amaaraa takkitti jalabbate igalee isa gaafni garteetiin maajikii itti godhan gaafa kan beeyta gaafuma hoolaa fidanii gaabii irra dhahanii inshallah hoolaa takkittiin ta'an har'a wati dhufte sii qaluu danda'u taa'atu amma ofii qalachuu dandeettu hoolaa takkitti saniin jim goote waa'ee Ahmaddiin Jabal ilaalchisee yaanni naaf dhufu yaada lama Ahmaddiin Jabal gaafa muummichi ministeeraa noobeelaaf gartee badhaafamanii noobeela gartee biyyarraa gara biyyaatti simannaadhaaf uummata Oromoo bahee uummanni Oromoo booleetti simatan san gaafa san irraa jechuudha Zinaash Qaciniinte. Nu jaartii abiyyi akka ittiin beeknu akka Oromoon beekutti safuu aadaa qabdi. Akka amantii musliimaatitti nadheen takka ol kaatee nadheen takka jechuudha. Maa baala silxaanii hin taane si galee akka irra galuu fi danda'a yeroota gartee aangoo keessa jirtan ijoolleen Oromoo musliimaa ijoolleen Oromoo kiristaanaa isinii gala jedhee yaada. Si'a jalqabaati. Ahmaddiin Jabal akka biyyattii san keessatti si'a jalqabaati. Si galee Ahmaddiin Jabal si'a jalqabaati. Yeroo sana ummata kiristaanaa hundatu rifate. Ahmaddiin Jabal maal balleesse? Ahmaddiin Jabaltu achi dhaqeetiin masgiida kanatti yookaan amaara kana gubsisiiseere akka isaan jedhanitti bar. Tigreetu gartee dhufeetiin masgiida kana harka keessaa qaba wayyaanee dhufee gubee jedhan jarri. Way kijiba amaaraa namni bishaan bu'ee hoomacha qaba kawa. Dhiiroo katamee fi baadiyyaa turan itti isinii tara. Baadiyyaan kun dhufee isa wajjin alaba wokii wayita deeman dhaabateetiin konkolaataa tan ofirraa eega tuwwii jedhaa dhufte. Dhaabatee sodaata achi utaala wayne min aynat fariinu yagattamay maali sodaataan akkana na qunname jedhe. Gaafa kaanii carraan hin gahaa oluma utaalee inni magaalaa kun Samarii barnoota geessee isa baadiyyaa sanii wajjin baadiyyaa dhufa. Wayita baadiyyaa dhufu
bosona jira bakka lagaa bishaan wayii fidee bakka bineensonni fa'aa itti argamu katamee kana geesse. Jaldeessa argu leenca jedhaan. Zinjaroo si hagany wayne ambassaa maxxaa jedha. Wayne yoo karkarroo argu arbi dhufe jedha. Gabbash yoo qamalee argu wayne xooxaa jaldeessi dhufe jedha. Zinjaroo maxxaa jedha. Akkana laalee baadiyyichi badee kana luuyna rabbiin garamiin natti qabe maali hiriyyaan kiyya luuyna ta'uu malu jedhee sii galee. Kanaaf hiriyyaan kee jaalalleen tee niitiin tee bultiin kee nama barataa nama hayyuu nama waa beeku nama woositti dhalellee siin ganne nama gartee yoo ati dhukkubsattillee gartee si faana jiru ka sii quuqamu ka maallaqa kee hin nyaanne ka oromummaa kee hin kaanne ka sabboonummaa amantii keetii hin xiqqeessine ka maatii kee hin xiqqeessine. Har'a eessaa akkasiin dhuftanan hin beeku garuu baay'attan dhugaa. Baay'ee baay'attanii na laaltan duraan nama sadi fa'aa na laala. Har'a maal akka ta'e hin beeku. Eessaa akkasiin argamtanan hin beeku garuu. Moo sheer goota moo filowudha. Filowullee baay'ee hin qabnu. Nama akkasiisan ta'uu qaba jechuudha. Nama akkasiisan ta'uu qabdan. Yeroo waliin haasoftan madaala walii eeggachuu, naamusa eeggachuu, wal hubachuu.